barreeffama keenyarraa inni kaanii baasee. Waan haaraan qabu waan maaliif hin deebine? Sagalee takka dhagaa. Yalai. Wait, let me leave and come back. Wait, I'll come back. Dhiifama maal akka ta'een beeku laayiviin ifumaaf na baasee seenaa dhihaadhaa yaada kiyyan fixannee namni yaada kannachuu barbaaddanillee requestii ergadhaa rakkoon qabu. Share waliif godhaa namni hundi haa arku namni hundi haa dhaga'u. Is it the same? Ammallee akkasuma? Ana qofaa dhaga'u jira moo it's echoing. Okay, I'm gonna ask someone else so that you can. Hayyee nama biraatiin invite godhaa Feeruzaan join na godhuu dandeenye. Na dhageessanii mi amma? Hayyee duraan namaan naquu ka'ee seenuu hin dandeenye rakkoon qabu. Dhiifama waa'ee waraanaarraa osoo haasa'u jiruutii na baasee laayiviin nama dandeessanii hojii share waliif godhaa. Akkuma jeetti akkuma nu hundee ni beeknaa akka waraanni nu barbaachisu. Waraana keenya gaafii dhaleessuuf yaadhisnu. Gaafii dhaleessuuf irra nuti maal godhuuf jirraa maaliin cinaa dhaabbachuu jirraa jennee ifaa gaafannu. Duraan dursee waraanni maaliif nu barbaachisaa haa barannu. Maaliif nu barbaachisaa? Qabsoon Oromoodhaa arran eegalamne. Qabsoon Oromoo amata 50 oliif eegalamte. Qabsoon Oromoo tun akka as geessu akka bikka arra jirru tana geenyu sababni maalii? Seenaa teenyallee if duba deemnee baruu qabna. Seenaa barachuun hedduu gaariidha. Sababni seenaan barachuun gaarii ta'eefis namni seenaa dabarte waan dabre hoggaa beekee waan dabre san hogguu beekee akkamittiin if dura dabraa je'eeti
akkaataa ittiif dura darbu yaaduu danda'a. Namni bakka irraa dhufe hin beekne bakka itti deemullee hin beeku. Saniifuu bakka irraa dhufne haa barannu dura. Bakka irraa eegalamtee qabsoon Oromootu maaliif eegalamtee? Kaayyoon qabsoo Oromoo maalii? Eenyummaa keenya ifaa gaafannu. Maaliif eegallee qabsoo eessatti dhaabbachuu qabdi? Eessatti xumuramuu qabdi? Namoonni tokko numaan dubbadhaa tana. Namoonni tokko feesbuuka kanarraa nama nuti yoonii fi Jawaar nuuf hin baane takkaa yoo Jawaar waan takka tahe qabsoo tana asuma dhaabnaa tana booda gabrummaa filannaa warri jeeni jira. Jawaar qabsoo tana hogguu eegalu. Qabsoo tana xumuraaniin gahaa jee hin eegalle Oromoo. Qabsoo tanaaf wareegaman kafaluu qabu kafaleetiniin akka ummanni kiyya bilisoomu gahee kiyya taphadhaa waan hin danda'uu qabuun godhaa jee qabsoo tana eegale. Akkasuma Hacaalulleen qabsoo tana hogguu eegalu ummata Oromoo bilisoomsuun qabaa. Anaaf bilisummaa tana arkuun qabaa ijatiyyaan je'eetii miti ka eegale. Namuu waanuma danda'uun karaa danda'uun qabsaa'ee maaliin qabsoo Oromoo tanarratti ida'uu dandahaa jeetii waan danda'u godha. Akkasuma Hacaaluun sirboota isaatiinis karaa hundaanuu qabsaa'ee arraan tana kutee garuu immoo seenaan isa yaadata. Qabsoon inni godhe waan hedduu fide, waan hedduu akka ummanni dammaqu, akka ummanni jijjiiramu. Waan hedduu godhee, waan hedduu jijjiiree kutee jechuudha. Jawaarilleen bilisummaa arkuun qabaa jeetii miti qabsoo kana ka'ee gale. Dhugaadha wanni Jawaar irra deemaa jiru hedduu nama gaddisiisa. Nuuf Oromoodhaaf akka saba Oromootti qaanyiidhaa arraan tana Jawaar mana hidhaa keessa taa'uun Jawaar mana hidhaa keessa dhukkubsatee yaalii dhabuun hedduu qaanyiidha nuuf. Garuu kana hundaa'u kanu godhe kabajaa kana hundaa'u nurraa fuudhe kanu xiqqeesse gabrummaa jala taa'udha. Gabrummaa jala jiraachuudha. Nuti maal yaaduu qabna? Karaa kamiin bilisaa'uu qabnaa? Jawaar hidhaa jiraate, Jawaar hidhaa bahee qabsoon dhaabbachuu hin qabdu. Jawaar waan danda'u godhee jira. Nuti hoo maal godhuu qabna? Rabbiin ittiin godhini amma fakkeenyaaf yoo arra Jawaar waan takka ta'e nuti gabrummaa fudhannee taa'uu qabna. Gabrummaa qeeballee qabsoo Jawaar asiin ga'e kanoo waan inni Jawaar irra qabsaa'e, waan Hacaaluu irra qabsaa'e kana nuti isaanuu dhabnee innee nuti dhiisuu qabna. Meenaa fi maa Oromoo. Maali wanni akkanaa qaanyiin? Nuti maaliif feesbuuk irra baanee iyyinee nuti yoo Jawaar dhabne qabsooni dhaabnaa maal jechuu afaan akkanaa? Qabsoon bariiti Oromiyaa bilisoomsuu fi qabsoon Jawaar ka qabsaa'e bar mataa isaa bilisoomsuu fi miti. Mataa isaa bilisoomsuuf silaa Jawaar qabsaa'e biyya firiidama qabdu. Sittiziina biyya alaa ta'e biyya alaa kanarraa galee biyya keessatti rakkoon dilli tun arra isarra hin geessu silaa mataa isaatiif qabsaa'e nama jiruu mataa isaa akka ifin fedhatti maatii isaatii wajjin if dandahee jiraachuu danda'u bar. Garuu qabsoo Oromootiif kana hunda keessaa seenu. Saniifuu nuti qabsoon Jawaar yoo waan takka ta'e ni dhaabnaa. Jawaar yoo dhabne nutilleen gabrummaa filannaa. Na waan akkanaa dhaabaa Oromoo. Waan fokkotaadha, waan salphina kun. Jawaar kunuu isinii qaanfata, isinii waan akkanaa jiru yoo dhagee. Qabsoo Hacaaluun irra du'e. Qabsoo hayyoonni Oromoo meeqa irra du'an. Akka Elamoo Qilxuu,
Akka jaarraa abbaa gadaa. Isaan hin argine dhugaadha qabsoo tana. Garuu qabsoo hoggu qabsooynu nuutu harkaa inneetiin ka qabsaa'uu qabnu. Generationa fuula duraa, dhaloota fuula duraatiif qabsooynu. Ilmaan keenyaaf qabsooynu. Nuti arkuu baannu rakkoo miti. Nuti itti wareegamnuuf dhaloota fuula duraatiif. Dhaloota fuula duraa bilisoomsuuf. Rakkoo nuti arra keessa dabarre kana ilmaan keenya akka keessa hin dabarreef. Akkuma haati jiruu isii keessatti jiruu isii olii ilmoo isiitiif hawwitu. Rakkoo ifii arkite san akka ilmaan isii hin arkine irratti hojjettu. Bu'aa bayii meeqa kafaltu. Haati qoraan gurgurtee ba'attee huccuu namaa dhiitee eelee namaa buustee haati Oromoodhaa. Ilmaan isii qaraasiftee ilmaan isii wanni guddistuuf maaliif? Rakkoodhaan arke tana akka ilmaan kiyya hin arkineef jetteeti. Hayyoonni keenya qaarraa nu qabsaa'aa turanis, hamma qabsaa'aa jiranis, hamma hidhaa jiranis, kanurraa du'anis hoggaa qabsaa'an. Roorroo fi gabrummaa nuti arkine tana ummanni keenya, ilmaan keenya, dhaloonni keenya ka fuula duraa akka hin arkinee jaaniiti ka qabsaa'an. Malee mataa keenya bilisoomsinaa jaaniiti miti. Namni mataa ifii bilisoomsuuf hin qabsaa'u. Saniifuu qabsoon gizee qabsooytu kaayyoo ta'e beekuu qabda. Maaliif akka qabsoon tun eegalamte beekuu qabda. Kaayyoon ta'e maali? Oromiyaa bilisoomsuu. Oromiyaa walaba baasuu. Akkasii miti. Oromiyaa bilisa baasuuf, Oromiyaa walaboomsuuf hoo maaltu si barbaachisa? Waan hedduu si barbaachisa. Tokkoffaa mataa keetuu bilisoomsuu qabda. Mataa kan keetitti ani gabraa, ani gabrummaa jalan jiraa, an gabraa jettee if amansiisuu qabda. Gaafa ati gabrummaa jala jiraachuu kan kee if amansiiste bilisummaan akka si barbaachisu sammuun ta'e ni amana. Namni bilisoome maal qabaa? Namni bilisoome wanni inni qabu maali? Namni bilisoome maali na caalaa? Saniif gaafachuu dandeessa. San harkachuudhaaf immoo kaayyoon tante hogguu akkasii cimaa ta'e du'allee hin sodaattu. Wareegamallee hin sodaattu. Qeerroon keenyaa fi waboon wanni isaan godhu jiran amma san kaayyoo qaban. Kaayyoon isaanii maali? Bilisummaadha. Saniif qawwee hin sodaanne. Saniif lubbuu isaanii dabarsanii kannan. Hogguu qabsaa'an immoo mataa isaaniitiif qabsaa'utti hin jiran. Ummata Oromootiif qabsaa'u jiran. Dhuunfaa isaaniitiif qabsaa'utti hin jiran jechuudha. Saniifuu Oromoo warri yoo Jawaar waan takka ta'e yoo Jawaar hidhaa hin baane nuti qabsooni dhaabnaa gabrummaa filannaa jettan filiis dhaabaa waan akkanaa fokkotaa qaanyi dhaawu ummanni naftanyaa ummanni jinaa tuttuqee nu laalu jira laa tuttuqee nu laalu jiran ummanni kun hangam takka baanii hanga nuti baanu nu harkaniiti. Istadii nu godhanii akka gaarii nu qootanii ummanni kun hangam takka deemuu danda'anii hangam takka dura deemuu danda'anii jaanii nu baraniiti. Arraan tan akkana nu laalu jiran. Yoo nuti gabrummaa filannee teenye yoo nuti as gubbatti Facebook irratti ol baanee boonye roorroo ganaa tatana daraniitiin nu galu ta'a. Ganaa nu fixan immoo yoo nuti jabaannee onnannee kaayyoo teenya beeknee hin sodaannuu jennee qooma dhahannee waan danda'amu hunda goone ummanni kun ummata jabaadhaa waa akka nuti yaanne sanii miti jaanii sodaatanii if duuba dabruu danda'an. Saniifuu boo'uun qabdu. Ati boonyaan gammadee ummanni diinni gammadee gabbaatee hangabrummaan filadhaa
gabrummaa irra naawayyaa boohu kun ta'uu hin qabu. Gabrummaa hin filan. Gabrummaa jira akka jirru amannee jirra bilisummaa barbaanna. Bilisummaa barbaanna Oromoon biyya isaa keessatti mirga qabaachuu qaba. Nuti bar warri biyya namaa dhufeewu mirga qabna biyya namaa keessatti. Waan feene dubbachuuf, waan feenu haasa'uuf, waan feene nyaachuuf, waan feene dhuguuf mirga qabna. Oromoonoo Oromiyaa keessatti biyya isaanii keessa taa'anii maaliif mirga dhaban? Gabrummaa jala waan jiraniif. Mirga takka hin qaban. Waan fedhan haasa'uu hin danda'an. Waan fedhan nyaachuu hin danda'an, waan fedhan dhuguu hin danda'an. Mataa ol qabatanii deemuu hin danda'an. Biyya ofii keessatti. Akka namni mana keetti dhufee mana kan kee keessatti ati bilisummaa dhabdeeti. Manuma kan kee keessa yoonii fi muruu fi murteessuu hin dandeenye. Manuma fi ijaarratte keessatti mee akkamitti ta'a kun? Nama mana kan kee keessaa hin dhufee si gabbaasaa jee mana kan kee keessa si hogganuu fedhu irratti hin duutu. Akkas biyya ifiitiif falmachuun biyya ifiitirra du'uun illee shahiideedha. Biyya keetirra falmattee irra duutee irratti ajjeesuu qabda. Ajjeesamuu qaba nafxanyaan. Firraa dhahuu qabdi Oromoon. Oromoon boochee nafxanyaa kadhachuu hin qabdu. Maaliif akkana nuun goone akkana nuu taa'enneetu isaan kadhachuu hin qabnu afaan nagayaatiin nuti har'aan tana. Ifirraa loluu qabna. Ifirraa ajjeesuu qabna kan ajjeese. Ifirraa dhahuu qabna. Humna godhachuu qabna. Kanurraa du'ellee awwaallannee itti fufnee faayit godhuu qabna. Qabsoo itti fufuu qabna. Arraan obboleessi kiyya du'ee jeeyooniin ol gara galee ciise. Obboleettiin kiyya duutee jeeyooniin ol gara galee ciise. Dhiifama namaan narra dha'u jira. Piliis narratti hin dhahinaadha. Akkasii jechuun anarra obboleessi kiyya du'ee jeeyooniin sodaadhee manatti ol gara galee boru mana dhufanii na ajjeesan jechuudha. Ana obboleessa kiyya ka ajjeesa san ajjeesuun qabaa jee gabba'uun qaboonnadhee ajjeesee du'uun qaba. Oromoo kanatti amanuu qaba. Boo'uu fi iyyuun waan takka nuuf hin fiddu. Waan takka. Qarree fi qeerroo immoo wanni isaan barbaachisu humna. Isaan warra madaa'e qofa wallaanaa ooluun hin barbaachisu Oromoo. Qeerroon teenya madooyte wallaanuu. Qarreen teenya madooyte wallaanuu. Sanii miti barbaachisu. Humna barbaachisanii qawwee barbaachisaa. Ifirraa dhahanii ajjeesanii yoo du'anillee humaatii miti. Akka tumtee yoo tumamtee bari humaatii miti jechuu sanii beekte. Goonni takkaanuma mo'ama. Garuu osoo ciistuu namni si ajjeesuu hin qabu. Ajjeeftee du'uu qabdaatilleen. Ammaasis hogguunii fi magaalaa takka bahan magaalaan takka taa'aa. Hogguu magaalaa taanii bahan magaalaan taan taa'aa. Akkasitti hin jiru hiriirri. Akkasitti bilisummaan hin jirtu. Magaalaa kana keessa har'a hogguu namni 50 du'e. Guyyaa 3-4-5 hafuura fudhachaa magaalaan itti aantu bahaa. Akkanatti nuti illee if dadhabsiisaa deemna. Uummanni keenya nu jalaa dhumaatuma deeman malee amata 100 nu jalaa dhumaa deeman malee bilisummaan teenya hin jirtu jechuudha. I think you should go back home and fight no life. Live eenyu seenee sii maree yoonan dhiifama nama akkanaa tokko nama akkanaati jira. Nama waan namni haasa'uu fedhee fi ergaa namaatillee dabsuu barbaadu. Ani
duulleen sodaadhu galeetillee falmachuu hin sodaadhu wareegamuufillee sodaa hin qabu. Garuummoo isin Oromoon warra akka gartee Oromoo hundan baan warra amma gaafii akkanaa naa dhaleessu kana gartee warra akka hankeetii kana akkamittiin abdadhee galee waraana seenaan ati har'aan tana waraana already bosona keessa jiruu yoo hin gargaarre waraana kanaa shane marre jettee yoo ati arrabsite ani akkamittiin si abdadhee waraana seena akkamitti eenyu abdadheetiin seena bar yoo nuti wal arrabsuu dhiisnee harka walitti laachuu dhiifnee Oromoo cinaa dhaabbannee woboo cinaa yoo dhaabbanne warri diiyaaspooraa afaan keessattuu narraanee galiiti. Yoo nuti hundinuu qeerroo fi woboo cinaa dhaabbanne warri biyya keessa jiruu ka lubbuu isaa kennuuf qophaa'e meeqaantam dura isaan gargaaru. Yoo anilleen itti daamuun barbaachise immoo anilleen sodaa hin qabu. Sodaan qabu. Ansiifin himaa. Laalaa Oromootiin na dhaga'ama. Laalaan obboleessa kiyyaa laalaatiyya. Nama ciisee gammadee rafuu danda'u miti. Namni Oromoo tahee tokkolleenu obboleessi isaa du'aa, obboleettiin isaa du'aa garaa nagayaatiin gammadee nyaatee dhugee koflee taphatee rafuu hin jiru yeroo ammaan tanaa kana keessatti. Oromoon hundinuu dhugaan taquuqama Oromoof qabdu gadda dhugaa keessatti. Akka gabbaatee gadda kanaa hin ibsanne waa meeqaatu isaan qaba. Saniifuu nuti wal arrabsuu fi gaafii walii dhaleessuu fi quba walii laachuu hin qabnu ammaan tana. Biyyi tiyya maal naa gootee miti. An biyya tiyyaaf maalin godhee yaaduu qabna. Ummanni kiyya maal naa godhu jiraa miti. An ummata kiyyaaf maalin godhuu qabaa. Maalin godhu jiraa. Maalin contribute godhu jira. Qabsoo kana keessatti karaa kamiin. Hin dogongorinaa ammallee karaan hunda namuu karaa hundaan qabsaa'uu danda'a. Waan hundaan waan dandaheen qabsoon karaa takka qofaanii miti. Ati gartee waan Oromoof barbaachisaa ta'e takka seenaa Oromoo maaliif hin taane seenaa Oromoo kan dabare yoonii fi seenaa takka baaftee ati nama Oromoo takka barsiiste qabsoodha. Qabsoo Oromoo keessatti waan guddaa daleede xiqqaa hin qabu. Saniifuu namni hundi waan godhuu qabu maalin godhuu qaba jee beekee qabsoo irra bobba'uu qaba. Namuu ani lakkii humaan beekuu laki ani humaani da'uu laki haasawni kiyya humaa keessan jiruu an itti daamus dhiisus maaltu irraa irrata Oromoon hedduu kana akkas ta'uu hin qabu. Maaliif yoo ati akkana jette yoo kabiraa akkana jee yookaanis akkas jee nama lamaa jechuu ka qabsaa'u buusan namni lama qoftiin namni takkaa fi lama qabsaa'ee furmaata fiduu hin danda'u. Furmaata fiduu ka dandeenyu nu hundi dirqama mataa keenyaa yeroo baane qof nu hundi waliin yoo qabsoofne qofa karaa dandeenyu hundaanuu sagalee ummata keenyaa ta'uunis qeerroo gargaaruunis woboo gargaaruunis waan hundaanuu seenaa keenya wal barsiisuunis nafxanyaaf irraa ajjeesuunis biyya tana keessattuu nafxanyaan akka ati habashaa jetteef yaamtu barbaaddi. An habashaa miti jettee ijatti baastee irraa dhoorkitee eenyummaa hankee itti himuunu qabsoodha. Dura atiif amansiisuu qabda. Bilisummaa dura mataa keetu sammuu tantee tana bilisoomsuu qabda. Itti amanuu qabda. Gabrummaa jalan jiraa bilisummaan na barbaachisaa. Saniifuu walirratti hin duulinaa. Waboo arrabsuu dhiisaa. Waboof gaafii dhaleessuu dhiisaa.
Waboon maalirraa barbaada? An karaa kamiini waboo gargaaruu danda'a jahaati if gaafadha. Reefuu laayiviin osoo hin dhumin dura waan takka jecha tokko anaa jechuu ka'ee laayiviin narra dhaame ergaa san jechuun barbaada. Namoota hedduu jira waboon bilaafitti osoo hin qabsoofne kophee fixee waboon ciisee nyaataa waboon maallaquma nyaatu malee dalagaan dalaguu warra jettanii jira. Sheem qaanyii namni ciisee nyaatuuf akkamii bosona filatamee? Hai namni ciisee nyaatuuf gaara akkamii filata? Qabbana akkamii filata? Beela akkamii filata? Rakkoo waboon keessa ture qabsoota na asiin geefi waan inni waboon keessa jiru waan inni dalagu jiru hin beektan. Yoo baruu feetan immoo karaa nagayaatiin baradhaa dura seenaa baradhaa waan waboon taatellee baradhaa arraan tana gabbaatanii siyaasaa beene qabsoo beenettanii waboo irratti hin tuulinaa waboon arrabsinaa. Afaan Oromoo kaarraa ati akkatti haasoitu kun bilaafitti hin dhufne. Qabsaa'ota meeqaatu itti wareegame? Arraan tana aan Oromoo ifin jechuun tun bilaafitti hin dhufne. Saniifuu waboon arrabsinaa, waboo quba itti laatinaa, waboo maqaa hin balleessinaa. Gaafii dura waboof dhaleessitan san mataa keessanii if gaafadhaa. Waboon maal nu godhu jiraa san? Waboof maaliin godhu jiraa? Maaliin contribute godhu jiraa jaa? Dhiifamaa namaatu narra dhahu ture. Akkasiin isinin jaa waboo gargaaruun dirqama. Dirqama waboo gargaaruun waan dabre irraanfadhaa. Olola mootummaan irratti oofuu turee fi olola gantuu waboo irratti oofuu turte hunda irraanfadhaa. Namoonni waa'ee waboon teebbeenee fi maaliif akka waboon Oromoo barbaachistu, waboon Oromoof utubaa akka taate. Oromoon waboon akka dhaabbattu. Oromoo waboo akka ta'e, waboon Oromoo akka ta'e. Lamaan kun akka addaan hin baane, wal malee akka hin jiraanne. Namni irra guddaan ni beeka jeetii yaada. Kan beekne immoo keessa baradhaa. Wallaaluunis rakkoon qabu. Anis hin turre efaan baradhee. Saniifuu dura san baradhaa. Waboon maaliif nu barbaachisaa? Waboon maalii gisee yeroo baratte? Maaliif waboo cinaa akka dhaabbachuu qabdu? Osoo namni siif hin himne atuu ifiif hin ta'ukusan. Yoo namni hundinuu waboo garagalee waboon nyaadha jee'u ati dura nyaadhamaa jetta yeroo san. Waan itti amanteef kaayyoo keetiif kophaa duu filatta. Saniifuu waan godhuu qaban hundaa'u beekanii itti amananii gisee godhan bareedaadha. San ta'uuf immoo ati seenaa kee barachuu qabda, maalummaa kee barachuu qabda. Dura ifiif gaafii hedduu if gaafachuu qabda. Gaafii atuu if gaafattee ifiif mataa keetiif hin deebisin hedduu jira. Namoonni hedduun koomentii jalatti warri na deeggaru jirtan, warri waan gaarii dubbachuu jirtan hundinuu hedduu galatoomaa. Hamilee keessaniif hedduu galatoomaa. Hedduu na boonsitanii. Ani kana hundaa'u expecting goone takkaa feesbuuka laayivii seeneen beeku. Hoggaan irra seenu immoo arrabaa fi waan hundaa'u arraniin baadhaa. Waan hundaa'u fudhadhee liqimseetiin yaada kiyya kana dubbachuu qabaa jeetiin bahee. Garuu akkanan sodaadhe sanii miti
isin hedduu takkana hamileen kan nu jirtanii hedduu galatoomaadha isin hundinuu waboo deeggaraa waboo cinaa dhaabbadhaa qeerroo cinaa dhaabbadhaa Oromoon ni bilisoomti rakkoo tana daranillee keessa dabree jira hawwoonni keenya abbootiin keenya nutilleen keessa dabarra maybe generationa haaroo keenya kana keessatti generationa ammaa kana keessatti hamtuun akka amma nurra geessee hin beektu nuti dharkine amma nuuf jabduudha tun garuu abbootiin keenya roorroo tana daran caalaa keessa dabran roorroo tana daran caalaadha keessa dabranii as gahanarraan tana nutis keessa dabar akka dhiitetti hin haftuu ja'an ni bariiti Oromiyaan ni bilisoomti Oromiyaa walaba ni baati Oromiyaa walaba kabaasu nuti qarree fi qeerroo dhaloota haarawaa dhaloota ammaa abbootiin keenya asiin ga'anii nuqqannanii jiran nuti responsibility fudhachuu qabna isaanirra dhiisuu hin qabnu isaan waan danda'an hunda godhanii jiran nutilleen irraa fuunee itti fufuu qabna nama beekaa tokkootu akkana jee qabsoon baaburaa jaan baaburri hanga galma gahuu bakka itti deemu san hanqa gahutti hin dhaabbatu kunis ni seenaa irraa bu'aa kaan oguu beekaantu seenaa kaan ni bu'aa akkasuma wal jijjiiraa deeman jechuudha garuu baaburri osoo bakka ga'usan hin gahin bakka kiyya geetiin jira jee hin dhaabbatu jechuudha ittuma fufu qabsoon akkasi qabsoon itti fufti qabsoon kaayyoon isii galmi Oromiyaa bilisoomsuu Oromiyaa walaba baasuudha kakalee qabsoo keessa jiru kaarra qabsoo keessaa bahee jira kakalee qabsoo keessan turre kaarra qabsootti daamee jira akkasi qabsoon akkasumatti itti fufti jechuu hanga waan barbaanne san arkannutti hanga kaayyoo Oromiyaa teenya bakkaan geenyutti hanga kaayyoo isa duraa Oromoon manaabeef woboon manaabeef sangalmaan geenyutti adda bilisummaa ummata Oromoo nuti kan barbaannu adda bilisummaa ummata Oromooti jecha kana kaayyoo tana ummata Oromoo ta'ee kan itti namanne hin jiru alaabaa baawdaa alaabaa adda bilisummaa ummata Oromoo namni Oromoo ta'ee hin jaalanne hin jiru maaliif kun katee dhugaa woboo waan beeynuufi alaabaa tana akkana jaalanna akkana duunaaf akkana maraannaaf isaanilleen ummanni diinaatilleen waan dhugaa woboo beekanii fi woboon maal akka taate waan beekanii fi alaabaa tana ugguu harkan akkatti ijji isaan dhiidi kaayyoo alaabaa tanaa waan beekaniif kaayyoo alaabaa tanaa yoo beekte kaayyoo woboon dhaabbattuuf tana kaayyoon woboon manaa baateef tana kaayyoo woboon bosona jirtuuf tana waan salphaate jechuu sii galuudhaaf waan nama dhibuu miti waan dirree taa'u kaayyoon abaawoodha bosona taa'ee jireenya bosonaa filatee bineensaa wajjin bineensa makamee jireenya isaa uffachuu miti kaayyoon abaawoodha Oromiyaa bilisa baasuudha Oromiyaa bilisa baasuuf immoo hanga lubbuu isaa kannutti if qopheesseeti ha bosona galle hanga har'aatillee nu malee jiraatan abaa'oon woboon
amma boodallee nu malillee numa jiraatan. Garummoo wanni nuti godhu jirru akka woboon hin tuune akka hin jiraanne akka laaffattu godhu jirra. Irra duullee gargaarree cinaa dhaabbannee akka hin tuune akka hin jiraanne godhu jirra. Kun immoo sirrii miti. Nuti woboo jabeessinee cinaa dhaabbannee hamilee itti goonee isin duuba jirra jechuu ni qabna. Nama lubbuu nuu kanne nuti maaliif qarshiin 10 nutti ulfaatti? Maaliif qarshii 10 eessa dhaqeennee maaliif gaafanne? Maaliif gaafii nutta? Isaanu bar lubbuu isaanii qusanne bar nutti. Mataa isaaniitiif miti bar. Habosona seenan. Maatii isaanii babbareedaa dhiisanii, obboleeyyan isaanii babbareedaa dhiisanii habosona seenan irraantan. Ilmaan isaanii, maatii isaanii, haadha isaanii, ilma keetiif bosona jira jaanii godeedaa, ilma keetiif bosona jira jaanii ajjeesaa obboleeyyan irraa. Kana hundaa'uu fudhatee ba'atee gabrummaa tana jalaa bahuun qabaa, Oromoo bilisoomsuun qabaa jee bilisummaa Oromootiif bosona filate. Saniifuu please gaafii wobotti hin heddummeessinaa. Waan isinirraa eeggamu qofa godhaa. Wanni isinirraa eeggamu takkaa yoo dandeessan diinagdeen gargaaru, yoo hin dandeenye immoo maqaa xureessuu dhaabaa afaaniin callisaa kanaan nu gargaara. Warri afaaniin waan hedduu dubbatanii woboo arrabsanii dhaloota jenereeshinii haarawaa, dhaloota qubee ammaa kanallee sammuu isaanii hin balleessinaa, sammuu isaanii walitti hin laaqinaa. Dhaloonni haaronni kun waan waliin lallaaqarraa qulqulluudha. Saniifuu takkaa callisaa, takkaa gaarii dubbaddaa. Yoo waan gaarii ka dubbattu hin qabaanne callisaa akka jaansani. Yoo waan gaarii woborraa dubbachuu hin feene sani dhimma mataa keetiiti rakkoo personaalii ati qabduu san caljee. Rakkoo personaalii ati qabdu rakkoo dhimma mataa kan keetii dhimma dhuunfaadhaa qabsoo keessa hin fidin. Qabsoon tun qabsoo uummanni Oromoo meeqa itti wareegame. Qabsoo dhiinii hayyoota meeqaa itti dhangalee. Atiidhaa dhimma kan kee achumatti kophaa keetitti bahadhu. Qabsoo keessa dhuftee hin balleessin, qabsoo walitti hin laaqin. Uummata hin afaan fajjeessin. Akkasii ani hanqa hafuura kiyya kadhumaa woboo wajjin jira, jaalmarroo wajjin jira. Yoo jaalmarroon kufellee arraantan jaalmarroo bikka bu'u 150 qabna. Jaalmarroon kufeennee qabsoon dhaabnu. Jaalmarroon kufeennee woboo deeggaruu hin dhaabnu. Maaliifi kaayyootti waan amannuuf. Saniifuu ani 100% hanga dhumatti qabsoo woboo wajjin hin jira, qeerroo wajjinis ni jira. Qeerroo fi woboon takka namoonni tokko yoo ati woboon hin deeggareette qeerroo irraa waan rakkoo qabdusaa, yoo ati qeerroo deeggarte woboo irraa rakkoo waan qabdusaa, woboon ifiifuu qeerroodha. Woboon qeerruma gaara seente ta biraatii miti. Ta harka qullaa asitti uummata dura dhumuu hin fedhu, uummata duratti osoon hin ajjeesin duu hin fedhu ettee gaara filatte malee woboon achi keessatti hin dhalanne ta biraa. Bosona irraa hin dhalanne woboon. Qeerruma keenya, ilmaan keenya, obboleeyyan keenya woboon nafxanyaa fi miti ka bosona seenan.
Saniifuu waboo cinaa haa dhaabbannuun isiniin jaa. Kaayyoon teenya Oromiyaa bilisoomsuudha, Oromiyaa walaba baasuudha. Yoonii fi qabsaa'onni keenya du'anillee yoo qabsaa'onni keenya kufanillee nuti itti fufa, nuti hin dhaabnu qabsoo, nuti gabrummaa hin fudhannu. Hoggantoota keenya dhabnee jennee gabrummaa fudhannee hin dhaabbannu. Isaan wanni isaan barbaadan kana wanni qabsaa'ota keenya hidhaniif, wanni qabsaa'ota keenya nu jala ajjeesaniif akka nuti abdii kutannee gabrummaa fudhannee gajjannee isaan jala bulluu fi miila isaanirraa dhiibnee hin goonu kan. Hoggantoonni keenya yoonii fi nu jalaa hidhaman qabsoon dhaabu. Hoggantoonni keenya yoo hidhaa hiikamanis qabsoon dhaabu. Sababni isaa maaliifi qabsoon nuti qabsaa'u jirru Oromiyaa bilisoomsuuf. Nama dhuunfaa tokko bilisoomsuuf qabsaa'utti hin jirru nuti. Mataa keenya bilisoomsuuf miti ka qabsaa'u qabnu. Oromiyaa guutuu, Oromiyaa walaba baasuuf. Gaafa Oromiyaan bilisoomte ilmi Oromoo hundi bilisa ta'eeti biyya isaa keessa akka fedhe jiraachuu danda'a. Biyya isaa keessa akka fedhe bobbee galuu danda'a. Kabee alatti nafu. Nagiyaan bobbee dalagatee mirgi dhala namummaa isaa eeggamee fi akka ilma nama jiraate jechuudha. Nuti har'a mirga dhala ilma namaatillee dhabnee jirra. Biyya teenya keessatti hedduu waan akka malee roorroo akka maleeti tun. Waan akka maleetiin nurra jira. Waan akka malee hamaa. Kanammoo boo'uu fi iyyuudhaan waan firraa buqqisnuu miti akkuma reefu dubbadde. Dhugaa dubbachuu hin sodaatinaa. Hundi keessan nama Oromoof dhimmamu taanaan isin hundinuu qabsaa'aadha. Waan dandeessan hunda godhaa. Abbaa fedhan sodaatinaa. Kaayyoo teessanirraa garan galinaa. Nafxanyaa bakka harkitanii morma irraa darbaa. Kanaan isiniin jaa hedduun isinii dheeressee hanganaa ol deemee irra deddeebi'uu taati. Dhugaadha waan hedduu wanni haasawwan hedduu jira. Garuummoo yeroo biraa walitti deebina. Har'aaf asuma irratti hin dhaabaa. Hedduu galatoomaadha. Woboo cinaa dhaabbaddaa, qeerroo cinaa dhaabbaddaa, hin boo'inaa, jabaadhaa, qabsaa'aa ni kufa, qabsoon itti fufa. Galatoomaa Oromoo, nagaan turaa.